Booda qumxaan kaayyadhu. Qumxaan live irran dhufu jettee naa Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Namoota hedduudhaan harkaa hageema taphatu. Egaa hin beeku hin agarru yoon jee kijiba taati. Obboleessa kiyya zamanoo hedduu takkaan irraa gammade. Dhiirti biraa achi garagali dabbaa kee laallaa ja'a. Bishaan fi naqi ja'a. Waan adda addaa ja'a. Garuu viidiyoo tanarraa giziin agaru hedduun irraa gammade. Obboleettiin isaa akka ibsattartu adabbii godheef. Namni birallee fakkeenya irraa fudhatuu qaba jechuudha. Geema dhiisuu warri hin dandeenye warri taphattan yoo taphattanillee kun fakkeenya irraa fudhadha. Satrii obboleettii isaa sattare aboo addunyaa akhiraa rabbi si haa sattaru wallaahi laziim. Akkasuma obboleettiin teenyas namuma gartee akhlaaqaanillee itti siqee isii qabuu fi isii gorsuu dhabde malee nama rakkoo isiin waan kanatti rakkoo garaagaraa akka hin feene akka taatu waan isii godhee jira natti fakkaata. Sani ammoo irraa deebitee viidiyoo isii gizee ilaalu boochee adabbillee gizee adabu kun akkasittiin arkee ajaa'ibe duwwa. Kanaaf nama tokko gartee xumura isaatu ilaalama. Namni qaceelaan fedhee guyyaa keessaa dogongoree jallatee waan bakka hamaa bu'uu mala. Gartee namni akka fedhe gizee deebiis akka hin feene ta'uudha mala. Sigalee waa hedduu ta'uu mala ilmi namaa kun. Waa hundaafuu nasihaa bareedduu fi akhlaaqa gaariidhaatu ilma namaa kana qaceelcha. Gartee ilma namaa kana jimlaan dhaabbattee arrabsuun osoo hin taane akhlaaqni gaariin waan fedhe tolchaa jechuudha. Obboleettiin teenyalleen hedduu galatoomii gorsa obboleessa keetii fudhachuu saniif deebi'ee obboleessa keenya fakkeenya gaariidha. Maasha Allah jabaadhu wallaahi laziim. Adabbii tokkoffaa. Na dhagahaa jirta? Ee. Adabbii tokkoffaa. Eshi. Yaa naa dhumatti agarteerra. Arra booda. Arra booda qumxaan kaayyadhu. Qumxaan live irran dhufu jettee naa kakatta. Ayyee. Lammaffaa. Adabbii lammaffaa. Shiita kaayyatta. Fooxaa wajjin. Amma. Eshi. Sadaffaa mataan dhaabbatta. Boo akkamitti dubartii mataa ta'e mataan dhaabbadhaan? Kaan godhi gamaaltu naan gee. Adabbii Tokkoffaan. iziin sii kana. Adabbii laaftuu jedhamtu sii kana. Laaftuu. Bakka ayyee gamee ergi siifin kakadha. Ayyee. Maashaallah. Yoon kakuu sana balleesse duuba rabbiin nan dhiisu duuba Sin gaafa. dhiisu wallahi. Wallahi sin dhiisu. Waa miiluma gad deebisi yaa rabbii kiyya astaghfirullah. In kakadha. Kakuu natti mi'a. Namni islaamaa hin kijibu. Wallahi hin kijibu jechuun. Wallahi arra booda qumxaa kaayyadhee live kana gubbaan dhufu ji. Yoo garuu live booda yoon kaadhe rakkoon qabu. Ammaaltu naan gaha rabbi si agara sanis an qumxaan jee. Amma booda qunxaa kaadhee live irra dhufu wallahi billahi. Maasha Allah bakka sirraa guute haganuman barbaada Wallahi gooba. dhufu ammallee naa amani. Ho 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 dumuj. Oh wallahi. Wan Wallahi bas naatetti mataan mataan. wallahi alazim kakattee jirti. Qeerooti yaaduutu. Kakatte. Haya amma kan itti aanu immoo zaahiraan amma adabbii itti aanu kaateetti uffatta shiita. Adabbiin itti aanu. Ammallee yoo naqatte egaa yaa isinitti hime gaawwan. Kakattee jirti arra booda qumxaa kaattee live gubbaan dhuftu. What is people? Karaa nama dhibbaaf meeqa Maasha Allah kakattee jirti. Obboleettiin tiyya sababa qureeshiidha amma nama tokko ibsattartee jirti jechuudha. Gurbaan giftii naa kan ajiriinis siin deemti. Sababa kiyyaa fakeeti. Karaa faamilii si waan akkanaa dhiisaadhaan dee. Yes. Ni ashooftan. Khayrii Ani tana isin jira kana. amma 3000 namni naa kennu jiru dhufeetuma. Ara faamilii. Muhammad Namo is coming. Gizee laman qaxxaama. Abaaboo sadi. Kitaabni kee dabalaa jira. Dabalaa jira. Faamilii. Si fadhaa Haa. Bakka bareedduu takka illee akka geessee nullee maqaan gootee haadhaa fi abbaa keessa obboleeyyan keessa akka maqaa itti gootu hin beeku. Eegale? Hin boo'in namni obboleeyyan dila kana qabu haaluma ifii sirreeffata. Alagaa ni gargaara. Nama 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 namummaadhaan nama bakka biraatu nama gargaara. Kanaafuu waanuma kana keessaa bahi. Akkaawuntii kan kee nigdi baankii fide ammaan tanaa sii naqani. Haa qabataniif biratti. Hin booyin. Riyaala Su'uudii 3000 nan galchaaf. Galatoom obboleessa kiyya rabbi si haa ta'u. Hangaatu Wayyee. hin booyin maaliif boochisa? Hayi. Kanuma. Ay maaliif boocha? Fidi akkaawuntii kan kee. Fidi dalagaa mataa kan keetii mana tokko laalee kireeffadhu dalagaa takka buna shaayis waan gurgurtu dalagaan ta'e dalagaa san hunda hatta ijoollee feemasootaa hunda ijoollee teenya karaa keenya hunda akkana funyaan qabeetiin mana kan keessan dhufnee si eebbisnee mana kan keetilee si beeksisnee si biraa dhufnee fayyadamna. Finfinnee jiraadhu bakka feete jiraadhu. Dalagaa mataa keetii banattee ibaadaa kan kee godhaa sattarattee naamusa kan kee eeggattee kabajaan teessa. Maallaqni ni dhumaa bara. Maallaqaa miti bara. Maallaqaa miti. Haala bareeda irra jiraatu maallaqa dhabanii haala bareeda irra jiraatuun kabajaa nama gooti. Dalagaa dhabuun garuu rakkoo hedduu keessa osoo ati hin fadhiin si naqa. Sii miti. Waa hedduu jira. Kanaaf hin boo'initi akkaawuntii kan kennuuf kaaye. Nigdi baankii natti himi asumarratti. Asuma. Ee asumatti asumarratti himi. 5000 sin gargaaran illee amma 5000 sii dabarsaa siin. Dhabee mana meseejii keessa ilaala. Yoo sibiilii jiruun tun fokkottuudha beekte. Abshir. Akkaawuntii kanatti himi. Qoy. Asumarratti dhima. 1000. Ee qoy haa qabatan isaanis. 1000. 58. 58. 58. Duwwaa duwwaa. Duwwaa duwwaa. 77. 77. 82. 82. 3. 3. 82 3. Ee hangaatuu Muhammad Umar Zakir. Si seene 5000 si erge. Galuxee seenee jira. Bilbila kanarra jira. Okay. 5000 si ergeetiin jira. Next ammallee irratti hin pushsi godhan sin gargaaran. Anaaf kophaati anaaf anis ba'aa ta'uu danda'a nu hundaaf garuu waa homaa xiqqoo takkaa miti. Laayifii tan ta'e jireenya nama tokkoo jijjiiru waan guddaa miti heera. Haala keessa kana jiru kana keessaa nama tokko baasanii recover godhanii ibaadaa isaa godhaa maatii isaatiif sanattuu ijoolleen karaa keenyaa maatiif jiratti. Yoo biyyaa baane maatiif jiruun teenya guutuun maatiif. Yoo rakkoo hamtuu seenne immoo maatirraayis fagaannee dhokannee jiran yeroo kanaati. Yoo tole namni mataa isaatiif. Kanaafuu hangaatu maqaan wanni ija. Kunoo akkaawuntii koomentii jala barreessuuf jiranii. Qoy. 1058 duwwaa duwwaa 7 7 8 23 kanaami. Okay. Qabatu jiranii. Koomentii warri koomentiidha.